Jibbanni isaa guddaan san. Intalti shiftoomte maal jibbitiin? Dubra Islaamaa kana jibbiti argaa. Maaliif? Dubri hundi fashalee akka isiin san akka ta'uu feetitu. Yookaan gandini waqasa haati. Hunoo intala baluun laaltu jedhanii. Intala baluu tanas xuluq irraa gootee akka ofii san godhuu feetitu. Akka haati isiin komanne galgaluu. Maal wayyaa na qofaa hunoo abalus warri baluu dubra wajjuma jirra. Ani kophaa maa na cinqita ummaa akka jettu barbaaditu. Kana waggalaabe. Isin hin gowwoomsin dubri sun. Ani biyya keessa deemee laalee magaalaa takka dukkaanni 9 wali aanee ka dubartiiti, tokkicha qofaa ka uffata dhiiraa keessa jira duuba. Isaan wanni fi dhaadheessuudhaaf karaa namni hin beekne mana kana amma manuma kana wanni yoo sii tolchan jiibsan kana Karuma ati hin beeknee waa san irra godhan. Kanuma yogguma xiqqoo bubbulte eega adda galte intala takka faa jala dhaltee guddifte mana kee agarta dubaati. Tooftan dalagamaa deema. Maaliif shi'aara yoo mallattoon isaanii bakka ijji ijaan agartu hunda akka mallattoon sun jirtu barbaadan. Nuti immoo ibaadalleef hin goone, haqiiqatti lafa firaasharra yoo godhame numa afatte haa ta'ullee, wayta waa bitannu wahuma fedhe haa ta'u akka gaarii qulqulleessine ilaaluu barbaadna. Nabi sallallahu alaihi wasallam huccuu akkasii ni ciraa jette Aishaantu. Aishaan ni ajajje namittii san, ni gorsite, ni sirreessiteef duuba. Akkana ta'uu nu barbaachisa. Gaaf tokko Aishaadhaan intalti takka anna imra'atan talbasu na'la, kophee dhiiraa sandalii fi kophee dhiiraa tana uffatti jedhanii intala takka Aishatti himan. Faqaalat La'ana Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wa sallam, Nabiin keenya ni abaare, arrajilata minan nisaa, dubartii dhiira fakkaattu jee. Aishaan akkas jetteen. Maaliif uffatte jetteen loltee irraa dhoorkite. Qaceelloon laalaa bakka kana. Zamana jirruu fi haala keessa jirru laalaatu. Nabiin aleyhi salaatu wa salaam dhiira dubartii fakkaattu ni abaare. Dubartii dhiira fakkeesstu ni abaare. Uffata keessatti, adeemsa keessatti, waa hunda keessatti dhiira dhiira massaltu. Dubartii sana ni abaare Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin rahmataa fi jannata sanaa Rabbi si haa fageessu jedhe. Dhiira immoo dubartii fakkaachuu deemtu. Uffata keessatti, adeemsa keessatti, sagalee keessatti. Dhiira dubartii fakkaachuudhaan uf dadqitu ni abaare Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dubartii huccuu dhiiraa uffatu. Dhiira huccuu dubartii uffatu. Hunda ni abaare Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akka gaarii uf eegaa dubra kiyya. Yeroo keessa jiru laalaa. Isinirra isintu narra beeka rakkoo tana. Akka gootan wallaaltan malee. Rakkoo dukkana halkanii fakkaatu tana keessaa diin eeggatanii, diin qabatanii fuula Rabbii deemuun dubbii jabaadhaa beeka. Dubra hedduu jira ka shiftoome beek. Gowwallee na godhuun fedhin. Dubra shiftaa ta'ee hayaa fi kabajaa ummatarraa bahee, hayaa fi kabajaa haadha ofirraa bahee, qajeelloo laala. Kabajaa silaa naannoo ofii, naannoon teenya kabajaa itti guddatte sanillee cabsee, daangaa amantillee cabsee, dhiiree ta'e, dhiiree jedhanii ufiin dhiiree jechuudha. Kanuma kalaame ufiin dhiiree jechuudha. Silaa humna dhabde malee uumaa rabbii sanuu jirjiirtee dhiira ta'uu tafeetu tuulaadha shamarran keessa akkasi katabe naas himaa. Daangaan dubri kun cabsaa oolu kun daangaan shamarran mutamarrid shiftoomte tun daangaan isiin cabsaa deemtu kun isii qofatti hin gabaabbatu. Dubra obboleeyyan sii kamana san keessa jiru, dubra oollaa hundarra dhiibbaa fida. Hayaa fi kabajaa cabsanii dubri sodaa takka malee dhiirarra hammaate. Yeroo kana keessatti uffata dhiiraa uffachuuf dubartiin dubri tattaaffii godhu, dhiirti akka gara hin qabne obbo aaddee jedhanii, obbo aaddee ni beektaa? Yoo laalte obboodha, ammoo aaddeedha adeemsisaatu kana kanaami. Hee miskiina, wallaahi fashalee gurratti illee waa kaayatee, shiitaa fi diriyallee kaayatee beek. Maaltu kana godha? Dhiira shiftoomte, aadaa fi kabajaa abbaa cabsite, adeemsa amantiidhaa cabsitee shiftaa gaaraa taate. Rabbi shiftoomte oduma magaalaa keessa jirtu shiftaa taate. Dhiira tana qabnaa, manumaa qabnaa, ilma keenya, ilma keeti, obboleessa kiyya, obboleessa keeti, kanaa wajji qabsaawaa deema. Irra aduwwiinsaa. Waan ati uffattu kanaa isatti xilaata. Ciniinnadha, sabbara, kabajaa fi ulfina irra sabbara. Sabrii malee hin ta'u. Sharafa eeggatuun, kabajaa eeguun irratti ciniinnatutti haajama. Ciniinnatanii fuula Rabbiitiin deemuu nama gaafata. Intala kophee dhiiraa uffatu san Aayishaan akkasitti al-amru bil ma'ruuf dubartii irratti dirqama. Dogoggora garte sirreessuu qabdi. Gabrittiin Aayishaa takka Aayisha irra seentee yeroo hajjiidha, "Yaa ummal mu'miniin," jetteen Aayishaadha. "Yaa haadha mu'mintoota, carraa argadheetiin beeytiin hoggu torba xawaafee hoggu lama Hajarul Aswad dhungadhee," jetteen gabrittiin sii dhuftee Aayishaa. "Carraa argadheetiin Ka'aban xawaafee Hajarul Aswad hoggu lama dhungadhe," jette. Maal jetteen Aayishaan? "Laa ajarakillaahu, laa ajar, Rabbi sawaaba siin katabin," jetteen. "Rabbi sawaaba siin katabin," jette. "Dhiiran rakkiftee dhagaa san dhungattee ati," jetteen tu. Ree bakki sun bakka rakkooti, gizee hunda banaan qabdu. Dhagaa saniin dhungadhaaf dubartii qofaa miti, dhiirtinis dhiibbachuu qabdi humnaan. "Rabbi sawaaba siin katabin," jetteen. Dhagaa sani dhiibbattee dhiira wajji waan san dhungattee dhufte. "Salaammattee yoo bira dabarte maal taata?" jetteen Aayishaan. Gorsa godhaa turan. Sirreessaa turan. Akki kun dubra keenya keessa jiraachuu qaba. Hujii dubra keenyaa ta'uu qaba. Waan ajaa'ibaa. Waan gaafa dursan ni jirallee ani hin beekne. Wa ankarat, Aayishaan dubartii irratti moromte. Waan dubartiin fuula dibattu kana. Ee miskiin, maaltu jira hoo gaafa san yoo hargiisa taate malee. Kanuma kana yaa Aayishaa teenya. Rabbi sirraa haa jaalatu, ati hargiisuma faa yoo taate malee gaafa keessan maaltu jira yaa Aayishaa? Nuti duulli amma nu godhame dubraa fi jaartis. Ee miskiina wallahi. Dukkaanni kopha baname kophatti. Ee miskiina wallahi. Kopha takkaa duniyaa irratti ati dukkaana wahuma fuula diban qofaaf dukkaana kophaa banamu. Mee ati alama kana laali. Isin Afrika moo Afrikaa mi? Maal jettan? Amma Afrikaan tun yoo waa dibanii mi barmeela keessa dhaabbatan. Akkana wagga dhaabe. Mee dhuguma isin ijaa. Barmeela naqanii keessa dhaabbatu. Afrikaan tun ni jijjiiramti. Ee miskiina wallahi. Barmeela guuttee asi keessa dhaabbate. Maal godhuu barbaadna? Woma barbaadnu kana dhibe. Aishaan guyyaa tokko waan fuula dibatan moromti. "Yaa ma'shara nisaa, iyyaakunna wa qashral wajhi," jettee bara Aishaan. Aishaa teenya zaman amma 1440 meeqa. Sa gaafasillee wanni kun numa jira. Ka amma magaalaa teenya duule. Eessaa nuu dhufe ni beekta? Ee miskiina wallah. Warra qaama naggadu. Warra qaama hojjetu. Hojiin isaa qaama khaadimal jism. Dubartii Rabbitti hin amanin. Dubartii kuffaaraa ta satrii hin qabne. Dirqama qaamni wanni qullaa waan qullaa deemtuuf waatti dibuun dirqamatu. Akkasi beek. Miskiina wallaahi. Ani bar nama biyya hunda beeku bar. Nama gowwaa, jaarsa gowwaan seeyin duuba. Kana abbuma keessan galaa gowwomsaatu. Abbaa keessan gowwomsaa. Rabbiitu gowwaa godhe sanii gowwomsi deemi. Gowwomsi. Ani immoo na gowwomsuu hin dandeessu. Warra qaama tajaaju, qaama kaaddamu, umrii isaa qaama kaaddamu. Ka uffanni isaa gubbaa gad ciramee dhumee, jalaa ol ciramee dhumee, jidduu tanatti waa xiqqoma hafeetu. Ori'uuf hangisnu. Warri kun dirqama qaama kana waa dibuu qaba ganamuutu. Yookaan miilli qeensarraa ka'ee ilaa mudhitti adii taatu. Satriin hin jirtu. Dibi guyyuu. Dukkaana sagal. Si sobuuf mi beek. Dukkaanni sagal dukkaana akkana waliin dhaabbatu. Sagal huccuu dubartii qofa. Tokko qofa akka dhiiraa keessa jiratu. Maal jechuudha aalamni kun? Aalama kuffaaraa kanaatu duula isaa san nutti as facaasatu. An bar isinillee gowwoomsuun fedhu. Qilleensi waliin banaadha. Qilleensi cufaami. Moodeelli guyyatti dhufu haxxis jennaan Dire Dhawaa kana jiratu. Humna dhabnee miskiin gizee garii miskiinummaan gaariidha. Humna dhabnee namni akkuma humnaaf irraa godhe malee silaa namni kun hundi maraatee ori'a. Katabinaa siima kanan dogoggorini. Warri shiishaa magaalaa bitachuu dadhabe birciqoo shiishaa san babbareedduu san. Maal abbaa sii bareetiimi. Birciqqoo san namni bitatuu dadhabe dulloonni buqqee kalee tanaan uree dulloonni buqqee ree qaqaqa wama qabaniin kafaran gaa wama qabaddee hin jallattaa beek. Wama qabaniin jallatan. Hanga jallinni hanga humna abbaati. Miskiina wallah. Jallinni hanga humna abbaati. Ka sijaaraa waan bitatuun dhabe cattaraa san ta'ee kushaara maree sanumaan jallata sunis. Waan bita ta qophooyse san bitachuu dadhabe maree jallatuu qaba. Birciqqoo babbar silaa ni bareedi jetta shiishaa san hoggaa dadhabe buqqee godhee jaarkaana xuuxuu qaba. Miskiina wallah. Miskiinummaatu yeroo garii nama silaa bishaan akaawee taana. Waa dhabumaan cinaa tokko Rabbi nu sattareedha. Hawaasa oollaa keenya jiruutu hamaadha. Hawaasa rakkoodhaan Rabbi qaqqabe malee silaa Israa'il ta'u. Israa'il Itoophiyaa hawaasanii oollaa keenya jira. San jala horiina nuti. Kana Aishaan qajeelfama kennite. Waan isinii dhaama. Ani wanni keessan keessa illee seenu ammoo adaraa. Qaama bareedaa Rabbi isinii uume. Gogaa bareedaa Rabbi isinii uume. Nama kanaaf raabse Rabbiin bifa isaa. Bifa isaa raabseef nama hunda. Bifa Rabbiin bareedduu nuu raabse san harka keenyan irra dalaynee bifa san akka of hin fokkifne qofa isinii dhaamatu. Akka isin hin taane illee hin beeka. Dubrii mataa lafa kakkaaya kumatti. Akka isin hin taane hin beeka. Ammoo guyyaa tokko waan anarra jeekan guyyaa tokko itti dhufuuf teessan. Uf eeggannaan waanuma normal takkatti fayyadadhaa. Kimikaala guyyuu naggaadeen dukkaana hangana ga'u kophatti isinii bante. Guyyuu kana hunda ufumarra jarrabaa yoo deemtan. Yoon amma namoota rakkoo wanni kun itti fide sii lakkaawe dhugaan seetu malee numa agarta. Uf eeggannaa godhaa hamma ta'e illee ta'u. Mee nama doktooraa wajjillee marii godhaa. Akkanuma waan agartan hunda Aayishaan bilaashitti beeka akkana jettu. Rabbi sila Aayishaan waan kana juu baatte anilleen haasa'u waan akkanaatu. Akkamittiin hin haasofne dubri kun ilmaan kiyya akka jirutti duuba. Uf eeggataa deema. Waa'uma itti fayyadannu hunda akka daangaan dabarre uf eeggachaa deemuun dirqama ta'a. Dubartii warra Shaam takkaatu Aisha irra seene. Dubri toltutti ajajee hamturraa dhoorkuu qaba. Kana haasa'u jirraa qajeellotti hin dogoggorinaatu. Dubartii biyya Shaam takkaatu gaaf tokko Aisha irratti seene. Isin warra kuuraatii jetteen kuuraan tun biyya. Dubartii hammaama bakka itti dhiqatan bakka dhiiraa fi dubartiin waliin laaqamanii itti dhiqatan isin warra hammaama san seenuu jetteen duuba biyya san aadan akkasii jirti. Hammaama walii galaa jira bar. Ha namni hulalleen adda adda haa taatu malee namni kun asii waluma keessa yaatu. Ammoo hulaan seenan adda adda. Bakka itti dhiqatan. Bishaan oowwaa haa jedhanii maqaa feete itti baasi. Isin warra sani sami'tu Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam. Ka jedhu na dhaggeeffadha hadiisa kana. Ani nabii Rabbiitiin dhagaye jette Aishaan. Ayyumaa imra'atin wada'at thiyaabaha. Dubartii huccuu fi lafa ofirraa keessa mana siitii alatti. Mana siitii alatti, mana jaarsa siitii alatti huccuu ofirraa lafa keessa. Faqad hatakat sitrahaa fiimaa beynahaa wa beyna Allah. Sitrii isii fi Rabbi jidduu jirtu harka fiitin ufirraa fuute jette. Ufirraa mulqite beeka. Satriin qabdu satriin irraa mulqamte jette. Bakka maqaa ispoortitiin, maqaa bishaan daakutiin, ee dubartii teenya ee miskiina. Maqaa bishaan daakutiin, maqaa ispoortitiin, maqaa maal jedhaniin mana miidhaginaa kana mana qaama namaa tolchine jee namni babbanate kana ni beektaami gowwallee nan godhini. Manneen kana keessa deemanii huccuu teefirraa yaaftee warra kana bira fayyadachuu bakka namni bishaan daakutti ispoortiin godha jettee satrii huccuu Rabbi si uwwise ofirraa lafa kaa'u dubartiin tun satrii Rabbii ofirraa fuute jette Aishaan nabiin akkana jette sallallahu alaihi wasallam qaceellotti of eegaatu. Kuni waan nuti duulaa jirurraa yammata. Dhugaadha. Haawwan amma as keessa jiru. Jecha kiyya kana ajaa'ibuun ni mala duba. Kam maaltu jira wanni kanaas ishee ni maal jechuun ni mala duba. Laakiin dubri kun akkas hin jiru duba. Dubri kun ni beeka. Isin dhoyse malee hin gowwoomina. Hin gowwoomina haadha teenya. Yaa haadha teenya. Yaa haadha dubraa hin gowwoomin. Akkas godhuuf ka sagantaa kaayatee taa'us ni jira. Guyyaa eeggata, carraa wayii eegaa jira. Kuni kabajaa dubartii Islaamaa ufirratti eeguu qabdu. Uffatasii, satriisii, eenyummaasii. Wanni dubartii Islaama irra dirqama ammas gaddu basarihaa wa hifzu farjihaa. Ija isiidhaa waan Rabbiin laaluu haraam godhe irraa ija gad qabachuu. Qaama fi badirraa eeguu jechuudha. Badii zinaa irraa uf eeguu. Wal bu'di an asbaabil wuquu'i fil faahisha, waan badiif nama afeeru, waan badiif nama saaxilu itti dhiyaatuu dhabuu jechuudha. Kuni dubartii qofaame. Isinittin haasawutti jiraafi malee isin qofaame. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن. Dubartii Rabbitti amante naa ajaji, itti himi, ija isaanii gad haa qabatanii, waan Rabbiin laaluu dhoorkerraa haa ija gad qabatanii, qaama isaanii haraam irraa haa tiysanii jedhe. Waqul lilmu'miniin yaghudduu min absaarihim wa yahfazuu furuujahum. Dhiiraas akkasuma ajajni itti kenna. Bakki kun bakka shamarranii fi dargaggeessi nama Rabbi rahmata godheef malee fatanaa itti kufe, ganallee kufuu taa'u, ammallee kufaa jiru. Edallee namni kufe ni jira bakka sanatti fatanaa. Kadabi kana. Amma kana rakkoon. Rakkoo badiin dirree baate. Rakkoo namni qaanyii fixate. Namni jaartii isaa harka qabee deemuu fi namni intala namaa harka qabee deemullee waluma qixa ta'e. Namni zigaalu hin jiru humaa. Ee saahiba siiti, saahiba siiti jee. Maasha Allah. Ee miskiina wallahi. Ee maasha Allah, waa saahiba argatte. Argatte, akka gaarii argatte. Jaraan nu dabarsee beek. Jararraa nu dabarte. Ni oomishtan isin. Ni raabsattan. Nuti ni raabsannee beeka. Warra immoo dhalootaaf san qabuu jira. Akkoon isiitis akkasuma turte, haatinis abaabiyyeenis akkas turte. Ee miskiina wallaahi. Maal dalagaa silaa namni abaabiyyeen akkasii, akkoon akkasii, haati akkasii, silaa intalarraa maal eeydaati? Warra saniif balaa nu qaraayse. Akka itti hawaasni bakka itti walitti dhufu akka itti dhufnu wallaalle. Akkamitti dubri keenya mana barnoota irraa qooda fudhata, akkamitti dubri keenya jaami'aa tanarraa qooda fudhatee, akkamitti qara waraabeeyyii mooraa san guutte, dhiiraa fi dubra jidduu waraabeessa guyyaadha, waraabeessillee walii lamatu. Kana intalti naaf dubri kiyyaas namugaa ni qaraana. Na miskiina wallahi. Rakkoo kana keessa jirra duuba. Yaa shamarran keenya, alallee gowwaan godhinaa, ufillee gowwaan godhinaa. Haadha fi abbaa silaa hanga tokko numa gowwoomsan. Ammoo karaa sobaan dabran galaan nama dhibaa jedhan. Qajeelloo beekaa duuba. Kijibdee karaa kana dabruun ni mala, kijibdee as deebi'uun hin ta'u. Kijibdee faxara nyaatuun ni ta'a, kijibdee laaqana nyaatuun hin ta'u. Du'a dhoysite awwaalcha akkam gootaa jeje namtichi. Ee namticha kana du'e du'a isaa dhoysitee mi awwaalcha hoo kamii dhoyse? Gowwaan ta'idha. Haga muraasa tokko waa dhoysuun numa mala. Rabbiin dhoysan sanillee haadhuma abba dhoysan. Yeroo gabaabduu booda immoo waan dhoysuu hin taanee dhufa. Akkas hin beekaa. Nafala, nasattara jedhanii kabiira olii gad ori'anii ganda keessaa taacoroon shap wanni godhan sun miskiina wallaahi. Waan saniin nama baasa yoo jette siifii kabiirri sun illee wajji kuttanii beeku. Kabiira huccuu baqache qoy buusan ganda keessaa. Firaasha addaash miskiina wallaahi. Kabiira firaasha addaash san. Firaasha baqaqe qoybu. Kabiira saniitu haqarratti na oofaa jira yoo jette namni dura satrii irraa barbaadan nama osoo hin ta'in Allah. Ka dura qaanfatuu irraa qabnu nama osoo hin ta'in Allah. Ciniinnadha, an dubbiin akka jabduu taate nin beeka. Nin beeka, gowwaa mi'a. Nin beeka. Hangam takka amriin an haasa'u tun hanga isiin jabaatu an nin beekatu. Ammoo obsa feesi. Ciniinnadha. Obsaa tuuta sharrii tana, tuuta shiftaa aadaa ummata irratti shaffatte, amantii ummata irratti shaffatte, tuuta shiftaa tana, shamarranii fi dargaggeessa shiftaa ta'e kana wajjin deeminaa, wajjin nyaatinaa, wajjin taa'inaa. Kana warri vaayirasii kana koroonaa san irra wayyatu. Ka koroonaa kana facaasee dachii waliin ga'e warra kanatu. Uf eegaa. Ka gaariitti dubri marxifadhu, sabrii godhi. Sabrun alaa xaa'atillaah. Sabriin waan Rabbi irratti obsii jabaadhu. Akkas jedhaniin wanni kuni ee miskiina wallaahi. Akkatti himuu xiqqoo natti ulfaatee malee himuu wallaallee beeka. Akkan isin kanatti waj haasa'uu xiqqoo natti ulfaate. Akka abbaa ijoolleetti haasa'uu tokko. Saniin na qaanfachiise malee wallaaleetii miti. Tokko tokko ragaa wajji si fiduu danda'a. Wanni akka waliigalatti isin himu rakkoo hamtuu hayaa fi kabajaan itti diigamaa jiru. Rakkoo hamtuu aadan ummataa itti diigamaa jiru. Rakkoo hamtuu amantiin itti diigamaa jiru. Dubraa fi dargaggeessi hayaa dhabaa deemu. Rakkoo san keessa jirra. Wanni hunoo jedhanii biyya biroo wal garsiisan yeroo gabaabaa booda kunoonuma jedhan. Aalama kana keessa jirra. Aalama kanarraa baanee jiraachuu hin dandeenyu. Haga dandeessanitti obsaa, dubra kiyya naa sabbaraatu. Dubartiin muslimaa kanatti ajajamti jechuudha. Wattabarruju, qaama ofii qullaa godhanii, qoma qullaa godhanii, miila qullaa godhanii akka Rabbiin dhoorke kanatti bobba'anii galuun akka shari'aa Islaamatti rahmata Rabbi irraa nama fageessa, jannata irraa nama fageessa. Haalli jiru kun haala badiiti. Maqasa nuti hin beekne saniin itti duulame huccuu dubartii. Miskiina wallahi. Huccuu dubartii duulaa itti godhame. Duulli tokko jala kanaa ol ciratu. Ol oofa. Duulli tokko immoo gubbaa gad oofatu. Isinumaaf galaa mi'oon ijju kun. Ee, beekan mataa lafa keessa. Maaliif isin hin galle? Duulli tokko gubbaa kanaa gad ciree haada qaqallaa tokko deebisatu. Sanis boru ni muranii beek. Sunis ni muramaa beek. Muramaa deema. Tokko jala kanaa ol ciratu. Huccuun kasaaraa tun garamuma deemu jirti. Huccuma silaa satirii namni ju abaayaa yoo takka takka silaa xiqqoo namallee sattara ja'an itti duulame. Magaalarraa bitamee asumatti taa'e waan kana bakka qal'isutti bakka qal'isu geessantu. Gowwallee nan godhintu. Irraa baasanii hanga namittiin sun geessu irratti tolchaniif duuba. Abaayaa maali kuni? Balaa birooti kun. Balaa birooti kun. Namumaan nu garsiise nuti jaluma deemna nuti. Eenyu dura akkas godhee kofoon haarawa kofoo sadii moo afur. Jiinsii tana ijoolleen bittee ammuma gadiin deemtee namticha maqa isaan ciruu geessite. Haarawa. Qaariyaa je'ee asii baasee, qaariyaa ni beeytaami? Miskiin. Abbaa keessan sobaa. Haadha sobaa miskiintitti mana teessu tana. Ani immoo na sobuuf qalbitti illee yaadinaas. Qaariyaa tolchee kofoo sadii haarawa amma bitamte. Maqasatti dhaabanii akka ofii fedhan deebisanii deeman. Duulaa itti godhame. Abaayaa Faransii, abaayaa Jarmanii, maal Jarman abaayaa maal godha? Faransaan abaayaa maal goota? Maaltu sii naqe? Uffata isiiti. Nuuf tolchan. Maraka irraa fuudhanii akka saaxi oduma uffannuu akka naman uffannee akka fakkaannu nurra dalagan. Dirqiidha. Jaluma deemna, waan goonu hin qabnu. Tabarruja taate dhaggeeffadhaa, nabii waan jiru. Khayru nisaa'ikum alwaduudul waluud. Irra caalaan dubartii teessanii ta hortu, ta jaarsa jaalatu, ta jaarsinis jaalatu. Ta jaarsa kabajju, ta jaarsinis kabaju. Irra caalaan dubartii teessanii tana jaatu. Almuwaati'a, gaarii, ta jaarsa tole jettu. Almuwaasiya, ta jaarsa fi booharsitu. Rakkoo irraa ooftu. Gadda yaada irraa ooftu. Irra caalaan dubartii teessanii sani ta hortu. Dubartiin da'uu diddu. Shiftaa beeki, shiftaa jira beeki. Katabadhu. Nama waluma fuusisaa turre durisi namni hoggaa hanga tokko wajji bule ilmoo argata. Kanuma kanaami. Amma dhiira shiftaa fi dubartii shiftaa dhufe. Ani dawuun fedhu dafeetii jetti isin. Kanuma kanaami. Xiqqoo bashannaneetiin xiqqoo san sii harkaa qaba hanga bashannantu. Umriin tun harka kee jirti. Sii qaba. Nama biroo qaba bar. Bar viizaan sii kennamee jira bar. Baazaboora keetirratti viizaan kee guyyaa ati barartu dhawamee jira bar. Ani dafee dawuun fedhuu yaa. Toolee boo. Duuba yoo. Waa xiqqoo akkana sosossoo'uun fedha. Hayyee dirqama gaa gowwaan kiyya kun akka godhuun qabu. Qaalillee miciyyoon yeroo dura fidan kana nami lakka buluu warra kisheessisaa deema. Sunillee sirriimi. Marhabaa ja'ante. Achi oofan. Amata 3 fi 2 kana hoggaa achi dhawan yeroo isaan fedhan san ni diddi ilmoon duuba. Wanni isaan asitti dogoggora dalagaa turan kun achi balleessuu jira duuba. Yoo ammoo isaatu ani ilmoon fedhu jaa. Amma dafee ilmoon fedhu. Khayru nisaa'ikum alwaduud alwaluud. Irra caalan dubartii teessanii ta ilmaan qabdu haadha ilmaanii haati ilmaanii akka kabajaa taate ni beektaati. Biyyuma abbaa fedhee haadha mana hin qabne amaanaatti hin kennanii bar. Pirezidaantii biyya warra biyya bulchu san jaarsa maatii hin qabne jaartii maatii hin qabne abadan amaanaa uummataa irraan kaayan. Gajalloo gajalloo qoradhu. Nuti immoo seetochi guddaayin keenya hundi miskiina wallah. Nama maatii takka bulchuu dadhabee jaarsa wajji adda ori'eetu waa'ee dubartii haasawa taa'ee. Guyyuun hin ajaa'ibaan. Maal abbaa keetii waa'ee dubartii natti haasoytu. Ufiifuu mana tokko tolchuu dadhabdee ala teessa. Akkami dubartii dirre dhawaadhaa rakkoo siyaasa afaan kamiin haasoytaa'u. Dura maatii qabaadhu teetumaafu. Maatii horadhu, irra jiraachuu dande'i, jaarsa keetis wal ba'adhaa, ilmaan kee wal ba'adhuu dura nu garsiisi. Nama maatiin bulchintu dubartii Dirdhawaa tajaajiluu danda'a. Hin fudhadhu yeroo hundaa'u, na rakkisaa'u. Dubartiin teessan keessaa caaltuun sani. Wa sharru nisaa'ikum. Qajeeloo dhaggeeffata hadiisa kana. Waan amiin amma Dirdhawaa tolchuumi dhibeeytan isin hundiitu. Wa sharru nisaa'ikum Irra hamtuun dubartii teeysanii almutabarrijaat, ta qaama isiidhaa waan silaa Rabbiin sattaraa je dirree baaftee yaatu. Sharru nisaa, irra hamtuu dubartiiti. Almutakhayyilaat, ta boontu. Guyyu moodeela, guyyu moodeela wannuma mooda hordofti. Huccuu dire dhawa dura dhab jette fuusisuu qabdi namticha miskiinticha kana funyaan urtee fuusifti. Ta dura lafa dhab jette maal barbaaddi isiin? Uf mul'isuu boona uf tuuluu qofa wanni birootii miti. Sharriin isaa'ii teessaniiti wahunna almunaafiqaat jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Munaafiqatuni laa yadkhulu aljannata minhunna dubartii sanirraa namni jannata seenu hin jiru akka harraageessa. Tokko tokko milikkata qabu yoo akkas taate malee jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hin hordofii warra san. Waan gaariin seen. Karaa namoonni biroo itti fashale haarawatti gaarii gooteen eegalintu. Warri hundi itti fashale warri karaa kana deeme hundi ni fashalee beek. Karaa itti keessaa ba'uu dhabe. Karaa garii ni seenan ba'uun nama dhibammoo. Biyya kuffaaraa hunda laali waan jiru. Dubartiin haala kana jaalatteen seen akka itti keessaa baatu dhabdi. Seestamni biroo tokkollee nuun jiru. Seestama san malee. Duraan dubartii meeshaa godhaniif dhume haalli. Seestama itti waan kana keessaa baatuun agartu yoo biyyuma sanii deemte malee. Kanaaf namoonni gariin shiftoomee dhiira balaaleffatee abaaree karatti illee yoo itti dhufe ijaan arguu jibbee rakkoo rakkoo wal'aanuun hin taatu waan biroo kutan ammas duuba. Ammas hawaa isinitti ni himu. Akkasi diigee wal fixe alamni kun. Waan gaarii jiran seeyin irraa gammadaa sitti hin fakkaatin. Harki irraa ciramee gara deemu wallaalee filmaata dhabee jiruun takkittii tana waan taateef akkasi jira. Odoo hin jaalatin gaafa duraa immoo hokkoflaa seenee booyellee ba'uun dhibde. Booyallee keessaa ba'uun. Dubartiin hoggaa ilmoo gara fuutu hokkoflaa fuutii jedhan. Gaafa deessu immoo booyaa deessi jedhan. Dhageessee kitaaba kanaa takka. Akkasi seene warri kun. Hokkoflaa seenee booyallee ba'uu dadhabe. Nuti immoo haarawatti waan san waan bareedaa seenee karaa mimijjeessine araadaa nuuf fakkaatee maashaallah silixxaanee eenyu gowwoomsuu barbaadan? Eenyu gowwoomse? Abbaan uf gowwoomsu hamaadhaa beeku. Mee kitaaba dubbisaa dubraa miisi dubbisaa kitaaba. Mee dubartiin biyya dhihaa ta islaamoyte maal haasoyte dubbisaa mee. Akkas jee Nabi sallallahu alaihi wasallam, dubartiin islaamaa hijaaba isii.